naannoo Oromiyaatti kenna tajaajila fayyaa fooyyaa mirkaneessuuf danbii investimentii fayyaa haaraa hojiirra oolchuuf ta'u ibsa miidiyaaleef guyyaa irraatti kennameen kan himame. Dhimmicha ilaalchisuun hoogganaan biiroo investimentii fi industirii Oromiyaa obbo Ahmed Idriis dhaqqabamummaa fayyaan wal qabate mootummaan rakkoo kanaan dura ture furaa akka deemudha kan himanii jiran. Qaqqabummaa tajaajila fayyaa akka gaariitti hawaasa biraan ga'uudhaaf deeman kanaaf mootummaan haala mijataa uumuufii qaba. Haala mijataan inni uumuu qabuuf keessaa dhimma baay'ee murteessaa ta'an duraan hudhaatti ta'e. Hudhaa sanammoo irraa hiikuun dhimma murteessaadha. Hudhaa kanarraa ni kutaanan dhaqqabummaa tajaajila fayyaa kana bakka hundaan ga'uun qabu jedhee isheetii fi kabajamoo pirezidantiin keenyaa fidaniin guyyaa irraan tanaa kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa inseentiiv paakeejii 5 baay'ee gurguddaa ta'e warra investimentii tarsiimaa kanarratti bobba'uu barbaadaniif aarra murteessee jira. Abbootiin qabeenyaa fayyaa irratti hojjechuu fedhan kamiyyuu lafa liizii irraa bilisa akkasumas ammoo gibiraa fi kanneen biroo irraa bilisa akka investi gochuu danda'an obbo Ahmed Idriis ibsa miidiyaaleef kennaniin kan ibsanii jiran. Galii oomisha gibiraa isaatirraa bilisa akka hojjetu mootummaan keenya kaabineen mootummaa naannoo Oromiyaa guyyaa irraan tanaa mirkaneessee jira. Sadaffaa irratti murtiin murtaa'e inni guddaa fi olaanaa inni biraa investimentiiwwan gurguddaa biraa kan kanninu zoonii keessattuu zoonii tokkoffaa warra jedhan kana keessatti dorgommiin kanninaa seektarri kun investimentii kanarratti bobba'uuf abbaan qabeenyaa dhufe kamuu dorgommii malee liizii malee ka fudhata kuma jirutti ta'e dorgommii malee lafaas akka argatu murtiin irraan tana dabree jira. Afuraffaa irratti murtiin dabree. Warri kun gaafa investimentii keessa galan gaafa lafa fudhatan meeshaawwan gurguddaa biyya alaatii galchaniitu jira. Meeshaawwan gurguddaa biyya alaatii galu kana qaraxarraa bilisa akka galfataniif dhaabbata qaama kan hayyamuu danda'uuf biiroon investimentii fi industirii Oromiyaadha. Xaliyaa deeggarsaa birookiraasii tokko malee. Akka barreessuuf mootummaan naannoo Oromiyaa irra mirkaneessee jira jechuudha. Hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa gama isaaniitiin rakkoo kenna tajaajila duraan ture furuuni abbootiin qabeenyaa kana keessatti fayyadamaa ta'uu jedhan. Dhaabbilee dhuunfaa kenna tajaajilaa keessatti hirmaachaa jiran hoogga laallu gara 42% ta'a baay'inaan. Garuummoo ga'umsaa fi tajaajila isaan kennaa jiran hoogga laallu 10% gadi qoodni isaan fudhachaa jiran jechaadha. Baay'inaan gara 42% ta'u garuu immoo kenna tajaajilaatiin hawaasni isaan tajaajilaa jiran gara 10% gadi jechaadha. Kun maal namatti agarsiisaa dhaabbileen kun baay'inaa qabaatan malee ga'umsi isaaniitii fi bal'inni toorri isaan irratti bobba'anii hojjechaa jiran dhimmoota daldala qorichaa keessattuu dunkaana qorichaa faarmaasii kan jedhaman. Dabalataanis immoo kiliinikoota xiqqoo ta'uu isaaniiti irraa kan ka'e amma baay'ina isaanii tajaajila isaanii irraa eegamuu kennuun hin danda'amne jechaadha. Kun rakkoo guddaa waan ta'eef dambiin irra bahe kuni tokkoffaa irra deebiidhaan namoonni dhuunfaadhaan haala mijataan taane keessatti tajaajila kanarratti bobba'anii jiran gurmuudhaan yookaan immoo dhuunfaa isaaniitiinis sirna jajjabeessitu kana fayyadamuudhaan sadarkaa isaanii fooyyessuu akka danda'an. Kan carraa kennu jechaadha. Dabalataanis hanqina qorichaa ture furuu keessatti ga'ee guddaa qaba jedhan Dr. Mangistuun. Hanqinni guddaan biyya keenya keessa jiru naannoo keenya keessa jiru hanqina qorichaati. Kanaaf warshaalee qoricha oomishan akkasumas meeshaa yaalaa oomishuu danda'an carraa kana akka fayyadaman kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa sirna jajjabeessituu kana mirkaneessee jira jechaadha. Hoogganaan biiroo abbaa alangaa waliigala Oromiyaa obbo Guyyoo Waariyoo gama isaaniitiin labsiin kun labsii 249 fi dambii 244 ba'eenii hojiirra ooluu akka danda'udha kan himanii jiran. Labsii akka naannootti qabnu labsii 249 labsii investimentii bu'uureffatee kan bahe labsii investimentii kan keessa mootummaan investimentiiwwaniif jajjabeessuu akka qabu yookaan haala addaatiin investimentiiwwan simattuu qaban akka jajjabeessuu akeekamee jira.